Hordoftoota fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkasumas obboleewwan kiyyaa amantaa biraa taatan nagaan lafaaf bakka jirtan isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Egaa guyyaa har'aa akkuma beekamu sharafa isinii qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Sharafni guyyaa har'aa meeqaan akka jiru dabalee moo qannase kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Akkuma beekamu Oktooberii 14 jechuudha. Oktooberii 14 baatii 2025 sharafni karaa gabaa gurraachaa fi akkasuma hawaalaa kan jennu yookiin immoo bilaak maarketii meeqaan akka inni jiru dabalataan immoo baankii keessaa nigdi baankii yookiin koomershaal baankii of Itoophiyaa baankii daldala Itoophiyaa meeqaan akka jiru waliin ilaalla jechuudha. Egaa hordoftoota keenya warreen mana koof immoo haaraa taatan sabskraayibii godhaa gara maatii kootti dabalama viidiyoon koo yoo isinitti tole yoo isin gammachiise akkasumas immoo ergaa irraa argattanii yoo isin fayyadeera ta'e immoo laayik godhaa jalqabaa isiniin jedha. Egaa biyyoota hedduu isinii qabadhee dhufee turtiin keessan hanga dhumaa ana wajjiniin haa ta'u jechuudha. Egaa jalqabarraa yoon isinii ka'u yuuroo irraan isinii ka'a jechuudha. Yuuroon tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaatiin 199.71 oolee jira jechuudha. Akkasuma immoo yuuroon tokko karaa baankiidhaan immoo 164.17 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaarra 230.17 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 184.94 ooleera jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 214.62 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss frankiin tokko 173.7 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaa doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaarra 172.56 oolee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyaa kaleessaa irra doolaarri daran dabalaa adeemaa jira jechuudha. Inni kun immoo dabaluun doolaaraa tootaal walumaa galatti nu gammachiisa otoo hin taane faayidaan qabu. Sababiin isaa biyya keenya maallaqni biyya keenya akka kufaa yookiin immoo akka dadhabaa ta'u ni taasisa jechuudha. Namoonni baay'een kan gammadan jiru. Inni kun nama gammachiisu yeroo sharafni gadi bu'u walumaa galatti wantoonni biyya keessaa itti fayyadamnullee gatiin isaa qannasaa adeemaa jechuudha. Yeroo dabalu immoo daran itti waddadaa adeema jechuudha. Inni kun immoo warreen biyya keessa jiran irratti dhiibbaa guddaa geessisaa jechuudha. Akkasuma Ameerikaa doolaara kana jechuudha. Namoonni baay'een keessan viidiyoo hanga dhumaa otoo hin dhaggeeffatiin maaliif Beeruut nuun fiddu waa'ee Joordaan nuun fiddu warri jettan baay'eedha jechuudha. Viidiyoo hanga dhumaatti yoo dhaggeeffattan isin fayyada. Ergaa tokko achi keessa viidiyoo sana keessa yookiin jalqabarra yookiin gidduurra yookiin dhumarra ergaa waan isin fayyadu dhaggeeffattu jechuudha. Yeroo baay'ee ani garuu irra deddeebi'ee doolaara yeroo himu warri Beeruut jirtan doolaara isinii kaffalamaa doolaara jiran keessaa immoo Ameerikaa doolaarii jira, Kanaadaa doolaarii jira, Awustiraaliyaa doolaariitu jira. Isaan kana keessaa immoo kan isiniif kennamu miindaa warra Beeruut kan miindaan kan isinii kaffalamu Ameerikaa doolaariidha. Kanaaf iyyuu yeroon Ameerikaa doolaara himu karaa baankiis karaa gabaa gurraachaas warri Joordaan doolaara isinii laatanii fi warri Beeruut doolaara fudhatan asirraa dhaggeeffatadha. Walumaa galatti Beeruut tootaal hundi keessanii birrii isin fudhattan birrii doolaara Ameerikaati jechuudha. Akkasuma immoo doolaarii warri Beeruut yeroo gara biyyaa galtanii doolaara fudhaa galaa malee birrii biyya sanaa yoo isinii kennan fuutanii hin galiina. Biyya keenyatti isinii sharafamuu hin danda'u jechuudha. Egaa akkasuma immoo Joordaanis asumarraa dhaggeeffadha. Warri diinaara otoo hin taane doolaara isinii kennan jechuudha. Seeraan caqasaa isiniin jedha. Akkasuma immoo Ameerikaan doolaarri tokko karaa baankiidhaan immoo 141.9 ooleera jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaariidha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 112.53 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo doolaarri tokko 91.4 ooleera. Inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin
122.98 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo doolaarri tokko guyyaa har'aa 98.97 ooleera jechuudha. Akkasuma chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 24.20 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo chaayinaa heewaan tokko 19.41 oolee jira. Akkasuma Oomaan Riyaalidha. Oomaan Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 448.81 oolee jira. Inni itti aanu Turkii Riileedha. Turkii Riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 4.12 oolee jira. Akkasuma Yemen Riyaalidha. Yemen Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.65 oolee jira. Akkasuma Kuwait Diinaaridha. Kuwait Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 562.28 oolee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa Riyaalidha. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.0 yookiin duwwaan oolee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu warri Saudi Arabiyaa jirtan akkaataa baay'ina maallaqa keessaniin kan isin ergachaa jirtan jechuudha. Namoonni maallaqni keessan 2,000 hanga isaa olitti warri jirtan jechuudha. Birriin keessan 23 jira jechuudha. 23 jechuun immoo birriin Itoophiyaatti riyaalli tokko birrii Itoophiyaa 43.47 saantiba jechuudha. 43 fakkeenya amma sinii herregee sinitti argisiisa jechuudha. 43 fi saantiba 478 sinii dhufa jechuudha. Yeroo herregattan fakkeenya 2,000 yoo qabaattan 3,000 yoo qabaattan 3,000 baay'isuu 1,000 hiruu 23 yoo jettan jechuudha. Birrii Itoophiyaatti yoo sharafame birrii Itoophiyaa 43 ol sinii ta'a jechuudha. Akkasuma immoo namoonni maallaqni keessan xiqqishuu taate immoo jechuudha 23 adii jechuudha. 23 adii yeroo siniin jedhu akkamitti baay'ifattu fakkeenya 1,000 yoo qabaattan 1,000 baay'isuu 1,000 hiruu 23.50 yoo jettanii 42 kun akkasini dhufa jechuudha. Ilaalladha. 42 fi adii tokkoo fi saantiba 53 isinii dhufa jechuudha. Inni kun immoo mashwaara yookiin taaskiin ala jechuudha. Taaskiin qobaa kaffaltu yookiin immoo hundumti keessanuu walqixa kaffaltu jechuudha. 50 kaffaltu. Warri birrii baay'ees warri birrii xiqqoos jechuudha. Akkasuma immoo Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa baankiitiin immoo 37.62 jira jechuudha. Inni itti aanu Joordaan Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 243.39 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay Diraamidha. Dubaay Diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.98 oolee jira jechuudha. 47 jechuun saantiba lamituu bichaa hir'atee jira. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo warri Dubaay jirtan jechuudha. Birriin Dubaay tokko 38.40 tokkoon ooleera. Inni itti aanu Bahreen Diinaaridha. Bahreen Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 453.66 oolee jira. Akkasuma Kaatar Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.10 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Israa'el Shiqil. Israa'el Shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.27 oolee jira jechuudha. Akkasuma Swiidin Kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 18.32 oolee jira. Indiyaan Rupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.92 oolee jira. Ijipshiyaan Paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.40 oolee jira jechuudha. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon ani har'a isinii qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin biraa kan eegamu laayikii fi sheerii qofa isin irraan barbaada jechuudha. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.